Nageenyi fi jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu, kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Siinqeetu. Akkam jirtan? Fayyaa keessan? Ani jira, galanni Waaqayyoof haa ta'u። ሰላም እግዚአብሔር ይብዛላችሁ ውድ የስንቄ ቤተሰቦች፣ እንኳን በሰላም መጣችሁ። ደህና ናችሁ ወይ ብያለሁ። ዛሬ ይዤላችሁ የመጣሁት mokoronii vegetable, mokoronii yookiin kuduraan kan akka hojjennu mokoronii jechuudha. Yeroo baay'ee paastaadhaan hojjetama, garuu paastaan qabu waan ta'eef mokoronii hojjedhu hin jedhame, mokoronii hojjedha. Asitti maal jedhama afaan keenya hin beeku, garuu faasoliyaa nan qaba, dhiifama, faasoliyaa nan qaba. Kun immoo iyyuu celery jedhamatti fakkaate, garuu dhiifama naa Ingiliffaan na jalaa bade, celery amma tokkaate Ingiliffaani. Yeroo baay'ee salaaxatti fayyadamanii, biyya keenyatti shorbaa vegetableitti fayyadaman jechuudha yeroo baay'eedha. Asitti baaroo qaaraa hunduma isaatu colorii isaatiin nan qaba. Asitti immoo iyyuu kaarotii nan qaba. Shunkurtii adii fi shunkurtii diimaa qopheesseera jechuudha። ይሄንን አንድ ላይ እንዴት እንደምሰራ አብረን እንሰራለን። እዚህ ጋር ይኸው ታዋይን ጥጃለሁ። ዘይት ዘይቱን yookiin ወይራ zayitii fayyadama jechuudha. Wayira zayitii akkasitti godheera. Akkasii waan feetan fayyadamuu hin dandeessan, zayitii mana keessaa qabdanii. Kun erganaa oo'ee shunkurtii keessa dabalee hojjetti. Mokoronii koo bilcheesseera. ሽንኩርቴን ነጭ ሽንኩርቱንና ሽንኩርቴን ጨምራለሁ ማለት ነው። ትንሽ ልቀንሳ ይህንን በጣም በጣም mokoronii kee baay'ee waan ta'eef shunkurtii xiqqeessa, shunkurtii akka fedhanii hojjechuu ni dandeessan itti mul'ata yaada. Shunkurtiin akkana jalaa bunni isaanii immoo faasoliyaa kan fidee naqa jechuudha. Amma faasoliyaa fi isa kanatti dabalee celery jedhama fakkaatan, Ingiliffaan garuu afaan keenya hin beeku, dhiifama naa godhaadha. Warri beekan immoo natti maqaa baala isaa kan agarsiisa. Yeroo baay'ee shorbaatti fayyadama biyya keenya jechuudha. Shorbaa keessa hin godhama. Shorbaa vegetableii hojjetan keessa hin godhama yeroo baay'ee jechuudha. Asitti salaaxattis hin nyaatama, shorbaattis hin dabalama. Yeroo baay'ee manni keenya salaaxa irratti fayyadama. Namichi baay'ee jaallata waan ta'eef. Kanaafuu baay'ee shaggaadhaan isiniin jedha. Green kan kun jiru viitaaminii qaba waan ta'eef. Inni kun lamaan kun baay'ee isaa xankaarraadha jechuudha. Sa'aatii barbaachisa waan ta'eef jara kan akkamitti kan xabbasee baaroo ፍልፍል baarixiin yookiin immoo baaroon qaraan baaruu fi kaarotiin baay'ee yeroo fayyadamu hin barbaadu waan ta'eef kan akkattan ጠበሳ። ይሄንን እንዲህ ከጠበስኩም በኋላ ለምን በደንብ አልጠብሰውም ማለት ነው። እንደሞትብኝ አልፈልግም። ከለሩን ሳይቀይርብኝ ነው የሚፈልገው። ይሄንን እንደዚህ ጣብሳለሁ። Harka keessan odurraa sochoosin daddaftanii daddaftanii ammaan toltanii waan natti godhamu immoo qopheeffannaa jechuudha. በደንብ itti mul'ata yaada viidiyoon. Viidiyoonis kan viidiyoo waraabus anuma waan ta'eef, kanaafuu hojii tokko tokko mana madaamii keessatti immoo ishiin dhuftus dafnee sagalee cufnaa rakkisaadha. Kanaafuu jaalata shareii, commentii, subscribeii ta'uun hin dagatinaadhaas maatii naaf ta'an isiniin jedhaan jajjabeessadha። ቤተሰብ ሁኑኝ፣ አበረታቱኝ። Comment share ማድረጋችን አትርሱ። ይህንን ጨምርበት፣ ይህንን ብታስተካክይ፣ እንዲህ ብትሰሪ የምትሉኝ ደግሞ አስተያየት ስጡኝ እላችኋለሁ። Commentii naa barreessaa, boxa keessatti isiniin jedha, yaada keessan naaf ibsaadha. Kan osoon harka kiyyarraan qolbiisin amma akkatti xabbasee ቅመሚtti godhadhu immoo qopheeffadha። ቤተሰብ ሆናችሁ በጣም አመሰግናለሁ። እውነት ስለምታበረታቱኝ፣ በርቺ ስለምትሉ እግዚአብሔር አክብርልኝ። በጣም ነው ማከብራችሁ፣ በጣም ነው የምወዳችሁ። አዲስ የመጣችሁ ደግሞ ቤተሰቡን subscribe፣ like፣ share ማድረጋችሁን አትርሱ። የተለያየ ምግብ የምናውቀውን የማውቀውን አቅርቧለሁ ማለት ነው። ይህንንም ስሪ፣ እንዲህ ስሪ የምትሉኝ ደግሞ ሰራለሁ። ስለዚህ አበረታቱኝ እላችኋለሁ። ወደ ሀገር ቤት ስንሄድ ደግሞ የሀገራችን ባህል የጠበቀን ስራ ላይ wantoota aadaa keenyaaf nyaata aadaa, keessattuu nyaanni aadaa Oromoo baay'ee dagatamaa jira. Wanta beeknu, wanta aadaa Oromoo keessa jiru, wantoota aadaa keenya biyya keenya fayyada jennu, wantoota nyaata adda addaa, waan adda addaa irratti waliin baranna jedhee yaada akka fedhaa keenya Waaqayyootti. Kanaafuu warri na duukaa jirtan galatoomaa. Warri immoo haarawaa taatan immoo natti dabalamaa, likeii, shareii, subscribeii maatii naa ta'an isiniin jedha. Kan akkatti xabbasaan jira kun argaa jirtanii. Ergasii immoo iyyuu amma gara meeshaa xaanutti. Amma qimamii kana qopheesseera. Barbaree biyya keenya dillizii fi curry powderii, barbaree gurraacha xiqqeessan itti fayyadame jechuudha. Isin hoo namni nyaatu jiraate soya sauceii fayyadamuu dandeessanii, akkasuma wantoota adda addaa fayyadamuu dandeessan jechuudha. Wantoota Chinese yookiin fayyadamu mana keenya keessatti soya sauceii namni nyaatu hin jiru. Fayyadaman waan ta'eef qimamitti godhinaan jette madaamin jechuudha. Of madaamin garuu asirratti odoo gara biyya keenyaa dhaqnee kurumaan baay'ee barbaachisaadha. Biyya kana immoo hin jiru agarre ani. Kanaaf soya sauce immoo nyaatan isaan jechuudha. Kaarotii foonitti dabarra. Kaarotii baay'ee xixiqqisee waan ta'eef kaarotii baay'ee akkasuma fayyadamanii. Kanaafan qimamitti dabalan isiniin jedhani barbaree biyya keenyaa dallas barbaree fi curry powderii fayyadame. Soya sauce fayyadamuu hin dandeessanii. Zayituun wajjin walitti makanii injira meeshaan Chinese riceiidhaaf fayyadamu jechuudha. Wantoota Chaayinaa nyaatan yeroo baay'ee kan fayyadamu. Ani kan arge jechuudha. Namni koroonii irrattis kan fayyadaman baay'eetu jira. Isaas fayyadamuu hin dandeessanii yoo barbaadan suuraa isiniif kan galcha asirratti fidee jechuudha. Wantoota itti naqamu qabu garuu jarri hin barbaadu biyya jechuudha. Madaamni hin barbaadu. Gara kana ergan xabbasee gara kanatti naqa jechuudha. Kun baay'ee ይሄ ብዙ አስፈልገውም ማለት ነው። እነዚህ ብዙም ለማያስፈልጉ ትንሽ የሞኮሮኒ ውሃ ካላችሁ የሞኮሮኒ ውሃ መጨመር ትችላላችሁ። ይህንን አንድ ላይ አዋህደዋለሁ። ጨው ጨምሬያለሁ። ይህን እንዳዋህድኩ በኋላ መኮሮኒን ጨምሬ ትንሽ ውሃ ጨምሬበት አንድ ላይ ትንሽ ከፈላልኝ አጠፋዋለሁ ማለት ነው። መኮሮኒ አዘጋጅቼዋለሁ። ይታያቸዋል ብዬ ተስፋ አለኝ። Isinitti mul'ata jedheen yaada. Qaaraan baay'ee bilchaachuun barbaadu. Kanaaf harka koo isaan hin jedhin akka inni harkaan gubanne mokoroonitti godhee bishaan xiqqeessee xabitti godhee raawwadheen bishaan mokoroonii fayyadamuu dandeessan jechuudha. Bishaan mokoroonii isaan itti naquu dandeessanii. Kanaaf ani mokoroonii ammoo asitti naqee yeroo baay'ee paastaadhaan baay'ee mi'aa jechuudha. Paastaadhaan hojjettan keessattuu soya sauce naannootti dabaltan meeshitti asitti isiniif nan galcha. Warri kiyya jarkiyyan barbaadu kan achitti godhuu dhiise isiniif nan galcha suuraa isaa jechuudha. Isa wajjin baay'ee mi'aa. Akkattis garuu mi'aa jechuudha. Gara biyya keenya hoo deemne wantoota san argachuu hin dandeenyu waan ta'eef qimamu manaa qabnu wantoota mana keessa jiru hojjechuu dandeenya jechuudha. Dhiifama isin jedha akka tasaa ta'e madaamiin koo natti dhuftan immoo silkii of duubattan darbee dhugaa baay'ee tokko ulfaata mana namaa ta'anii viidiyoo waraabuun jechuudha hin ulfaata. Tasaa ta'ee isin waagaatu dhuftee isaa jedhee tanan mokoroonatti dabalatin jedha dhiifama። kanaafuu አሁን እንዲያረኩኝ ይህንን color መቀየር ከፈለጋችሁ ያው soya sauce ላይ ትችላላችሁ ብያለሁ። እኛ ግን እንዲሁ ነው የሚፈልጉት። ይሄ ስንትክ ስልና coloruun ትንሽ ሲዋዋል አንድ ላይ እንገናኛለን። Yeroo inni wal fudhatee bishaan yeroo wal fudhatee wal argina isiniin jedha። ያው እዚህ ጋር ደርሰዋል ማለት ነው። በቃ እንዲሁ በሚያምር color ትጨማምራላችሁ። ያላችሁን ቤት ውስጥ color ይሰጣል ያላችሁ መጨመር ትችላላችሁ። ይህንን እኔ ጨርሻለሁ። እንግዲህ ወደ ውስጥ አስገባለሁ ማለት ነው ለመዳሚ። በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ share፣ subscribe፣ like ማድረጋችሁን አትርሱ። ከወደዳችሁ ደግሞ ለጓደኞቻችሁ አስተላልፉ እላችኋለሁ። Yoo jaalattan hiriyoota keessaniif dabarsaa share, like, subscribe gochuun dagatinaan isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin nuti eeggatanitti immoo nagaan naa turaan isiniin jedha. Isaan irra godhee akkasitti agarsiisne immoo madaamii koo bira deema waan ta'eef kanaaf gaafa isaan irra deemu ishee jalattoo viidiyoo waraabuun akka hin danda'amne beektaa waan ta'eef yeroo biraa gaafa mana keenya galle immoo viidiyoodha. Isaan irra teenyee qammasnee waliin nyaannee ilaallaa jechuudha. Har'aaf immoo as hin geenye akkanumatti fuunee madaamii koo bira geessina. Ani immoo itti kennuu namni nu bira hin jiru ofuma fudhatanii nyaatan mana keenyatti. Kanaaf viidiyoo biraatiin hanga walitti deemtu nagaan naa turaa yoo jaalattan share, subscribe, like gochuu hin dagatinaan isiniin jedha.